Qabne haadha faatee hin qabne, ati nurraa dhaabadhu. Bayyi, ati si Nurraa kabajnaa, si dhaabbadhu. jaalanna. Abbaa Abdallaa dubbii kana keessaa bayi. Jechuun wallaalle ila Abdallaa wal kabaja. Inumaayyuu namni Namni balleessaa inumaayyuu namuma jedhan sanu ajjeesanii du'uu barbaada. Faamiliin haaduu wal fidnaa yoo eegenne barbaade, mee namuma inni ajjeesu san laaluu barbaada. Wallaahi yoo seeraan taatellee isaa ol nama seeraan dalagu Kofalee fi Shaashamanee keessaa qabna. Yoo seera ta'ellee jechuu, faamilii bakka maraa faamilii qabna. Mee namichummaan kun namaa miti, harree haa ajjeesuun laalla inni jajjaba. Wallaahi dhugaa siin jedha, namaa miti. Nama ka dhaadatu kana abbaa duulaatiin nu dhaadatanii bari yeroo mara asirra yoo nu dubbannu. Isin qooyi, hanga yoomi haadha faaxee miti akkanan ijoolleen teenna tunni dubartiin gayyaatee nyaatamtee, maqaa keenyaan, maqaa uummata keenyaatiin saalfattee, mana keessatti namni birrii miliyoona meeqaa ganda Dubaay kanan nyaatame ka gabbaatanii hin dubbanne, gaafa takkatti namni dubbatu fiidanii dhuftanii haadha faaxee dhaabadhu dhaabadhu, mukatti nayitee haqa ofii haa fudhattu. Wallaahi dhugaa siin jedha. Assalamu alaikum. Mee takkatti haadha faaxee waliin dubbachuu danda'a? Jaarsummaa keessan kana kootti dhufee fi gungumee kana dadhabneerra. Jaarsummaa miti. Namni hin beeku. Mee takkatti haadha faaxee waliin dubbachuu danda'a? Iluu kiyya kooy, iluu kiyya. Chaansii naa kennaa mee. Mee abbaa Abdallaa koo Mabruuk. haadha faaxee waliin dubbachuu danda'a nam tokko? Dubbadhu. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Thank you. Galatooni. Haadha faaxee, siif nama kana jidduu agreementii waliigalteetu jiraami. Yaa. Waliigaltee kaa'attantu jira, waliigaltee as gubbaa dubbattantu jira. Kan ammallee nuti illee irraa dubbataa jiru, kan abbaan Abdallaallee rabbi sodaadhu jedhee si dubbataa jiru, waa'ee si'ii fi nama kana jidduu jiru malee waa'ee dhimma nama ajjeechaa, waa'ee dhimma namoota biraa saamichaatii miti. Jaarsummaan inni sirraa fudhatee, abbaan Abdallaallee kallattiin sirraa fudhatee deemee keessaan dubbataa jirraa naa obsisiin jedhee si kadhataa jirullee waan isin lamaan jidduu qofa jirtu malee waa'ee dhimma biraatii miti. Kana walii galla. Mee abbaan Abdallaa duratti gizee duratti ati live jirtu si gubbaa useennee, mee takkattii obsi, xiqqoo isii ariifachaa jirta, nuu obsi, waa wahii laallee as deebina jennee. Sun aadama teenna, atillee namarraa baate qabda, lafarraa baate qabda, sirna hundaa ni beeyte, wallaalteetii miti, wallaaltullee taateetii miti. Lamu waa hundaayyuu ummanni kun akka itti waa namaa fixu yookaan ammoo waa namaa laalu, haqa kan keessi ilaalla jenne malee nama kana miiteerta, nama kana dhiifama gaafachuu qabda, nama kanaa sujuuda qabda jennee waan as gubbaa dubbannellee hin qabnu, sittillee dubbannellee hin qabnu. Haqi tantee lafa jirti, ee lafa jirti. Haqa tantee sana mootummaaf dhoorkatamte, akkamitti dhoorkatamte, maaf si dhoorgate waan jedhu si ilaalla jennee, si gaafanne jennee kallattiin namoota kana waliin haasahaa jira. Lakki, argine argine, hoodhu qabeenya kan kee dhabne ammootu akka kan keetuu gadi bahiti waan barbaadde isaan jedhi jennee deebii as deebinee sii kennine tokko illee hin qabnu. Argitee, dhimmi miidiyaa dhuga hin beekta, atillee dhimma miidiyaa kana. Dubbii situ fuudhe. Dubbii hin fuune, dubbitti na dabalan. Eenyu si dabala? Ummata na dabale, abbaa Abdallaatu na dabale. Abbaan Abdallaa Keeniyaa dubbii biraarra jira. Isaan Dubaay dubbii biraarra jiran. Lakki, kunoo tanuma keessa jirraa, mi'aadha faateetiyya bar, tanumarra jirraa bar, tanuma fuunee waliin dubbachaa jirraa bar. Yaa dhaggeeffadhu. Abbaan Abdallaa Keeniyatti jaarsota jaarsa nama biraa waliin waan biraa haasa'u jira. Bar durattii tana lafa gayanii obboleessa kan kee nutti dabalii fidi, obboleeyyan tante obboleeyyan tanteetiin waliin waan dubbannu qabnaa jedhan. Jedhanii nagayfaa jedhanii jennaani an obboleeyyan tiyya birrii 500,000tiif jedheetiin ijaan baafoon dhaabu taawwaleen xixiqqoodha. Obboleessi guddaan kiyya ni jira kan gafa inni dhaqee haa wajji dubbatu, okay eega taateetiin jette jedhee. Kaanii dhaqaniitiin dubbatan. Kaanii dhaqanii dubbatan. Maal jedha jedhanii ni dhaadata jedhan achitti. Qabaa na dhiisaa, na deebisaa, likkii sii galchaa, akkasii sii godhaa, morma isii irraa mursiisaa. Argitee? Abbaan Abdallaa Na waan san dhaggeeffadhu keessa kaa naaf jira. obsi. Allah naaf abbaan Abdallaa keessa hin jiru, naaf obsi. Jedhaa jedha. Amma achi jechuudha. Obboleessi kiyya naa bilbilee waan akkanaati jira. Nasrii dhiifama gaafadhu, Nasritti balleessiteerta, isallee dhiifama gaafadhuuti dubbiin tun nurraa haa dhaabattu naan jedhe obboleessi koo. Naa dawwalee jechuudha. Obboleessa kiyyaa fi Abu Muraad naa dawwalaniitiin, Abu Muraadan bakka kan keetuu bu'eetiin dhiifama ni gaafadha. Argitee, bakka kan keetuu bu'ee dhiifama ni gaafadha. Mucaan kun illee ilma biyya keennaati. Atillee ilma biyyaa, ijoollee ganda takkaati, isin wal miidhuuf waa waliin jechuun sirrii miti. Waan ta'eef dhiisaa naan jedhe obboleessi kiyyallee, dhiisii keessaa gali. An obboleettii tiyya nan qabadha jedheetiin waastinnaa ofii fudhadhee gale. Nalleen qaanfachiisni keessaa galii naan jedhe. Eegalee. An amma isa dhiifaman gaafadhu jedheen obboleessa kootiin. An du'eetuman dhabamee dachii ta'a malee isa dhiifaman gaafadhu. Nasrii yoo taate namni anarra Nasrii jaalatu hin jiru. Wallaahi billaahi, namni anarra Nasrii jaalatu hin jiru. Yoo kijiban malee jechuudha. Anarra Nasrii Hin beekanuyyuu, hin beeka Kaleessa wallaahi. anaa aarii qabu. Anaa miira hamaa keessa jiru sa'aa sana ola seeneetiin takkaaf takka yoo taatellee jedhee dhufee na afoo bu'ee jennaan itti buufadhe malee Nasrii namni anarra jaalatu hin jiru. Nasrii wallaahi ol ka'iiti laal, namaaf hin salaatamu, gombas jedhi Nasrii dhiifama gaafadhu. Oromoon naan jette gombas jedhee Nasrii dhiifama ni gaafadha. Gombas jedhee qalanii kan naqanii gaafata yoo taate qalee naqee Nasrii dhiifama ni gaafadha. Galee. Tanillee kan itti na buuse maal, inni gaafa duraa ana waas naan jedhe Nasrii. Ana waas. Si galee, ana waas naan jedhe. Mallaqa kana anatu sii fuudha. Hojjedhu, ilmi mucaan kun mucaa kenna, dalagii fi godhii fi rakkoon qabu naan jedhe. Gaafa duraa 100% harka dha'ee waastinnaa fudhate Nasriin. Kan itti na buuse Nasrii ammallee bara. Yookaan gatii inni famous ta'e yookaan gatii inni Dubaayii jiruu fi miti bara. Nasriin kan itti bu'eef. Gaafa duraa anatu jiraa naan jedhe. Nasriin rakkina wayii ni qaba. Rakkinni inni qabu maal, inni gaafati waa itti barreessite siin deebisu, gaafati itti waa bilbilte siin deebisu Nasriin. Aansaniif jecha itti himanne. Bakka itti himachuu dhabeefi bakka arrabatti darbeefi dhiifama. Kan itti darbeef illee sababa qabaa, sanumarraayyuu Nasrii dhiifama ni gaafadha jedhan. Kaleessa illee walitti dawwallee waliin haasayaa turre jechuudha. Birrii kan kee anas sii galchaa naan jedhe. Miskiintichini garanaa garana sibiila baadhatee fiigaa oolee kaameraa dhee maal maal jedhee nama kaanii waliin cabee kaanii waliin maal godhe, birrii 500,000 wanni inni naa galchuuf hin jiru. Siigalee, wanni inni naa galchuuf osoo naa galchee iyyuu fudhadhu, Nasrii hin barbaadu jechuudha. Isinii galaa miti? Amma achuma as namni biroo namoonni jedheetiin abbaa isii fannisiisaa. Siigalee? Anama obboleessi kiyya waan achitti taa'ame natti hin himne. Abbaa Muraad waan achitti taa'ame natti hin himne. Siigalee? Akka achi as namni biroo waan akkanaa jedhee nuyyuu aarree biraa kaane, dubbi laal. Nutu aarree biraa kaane. Dhiifama na gaafachuu qabdi jedha. Gabbaateetiin gombas jettee dhiifama na gaafachuu qabdi. Ani kan maal jedhu, gombas jedhee dhiifama isa gaafachuu. Haadha Faatee, bakka takkatti waa si gaafadhu. Haadha Faatee, atillee mee macarraa. Mabruuk, takkatti mee haadha Faatee takkatti waa si gaafadhu waan. Namni sii fi nama kana jidduu jaarsummaa fuudhee siinillee as kenne, waan kan kee hin laalla, hayxi tentii lafa jirtu, haqa lafa jirtu haa ta'uti hin laalla jedhee namni sirraa fuudheetiin jaarsummaa sirraa fuudhee lixe jiraa? Abbaa Abdallaati siin As kenni jedhe. jedhe. Abbaan Abdallaa Keeniyaa taa'aa jira. Abbaan Abdallaa akkas ulfaadhu. Abbaan Abdallaa Taanzaaniyaa taa'aa jira, isaan Dubaay taa'anii bara. Ulfaadhu, ulfaadhu, ish. Hayyee, jaarsummaa abbaa Abdallaati kennite, ka biraa ka jidduun dhufeetiin tanatu jira, waan akkanaa jedhaa jira. Isaan Gombas jedhe dubbii jedhaa biraa jira jedhee fudhataa jidduu dubbii sitti biraa moo. fidanii bar, dubbii biraa jidduun natti fidan siin jedhaan jiru. Dubbiin si harkaa mucucaatte moo si harkaa bulte sillee? Lakki, lakki, ka sitti fide sun ka jaarsummaa sirraa fuudhe moo ka ati jaarsummaa itti kennatte moo ka biraatti Ka jidduun cabsaa jaarsummaa dhufee narraa sitti? fuudhe eenyu feetta? Dura Abu Muraadiin faatu osuma didu kaleessa giddi fuudhaniitiin dubbii kana fixi ati lafatti jedhanii. Eegalee dubbii ati fixii lafatti jedhanii. Osuma didu inni fuudhee amma dubbii tana ka'ee dhaqe. Ka'ee dhaqee maal, dhiifama na haa gaafattuu jedhaa jira. Yoo dhiifama na gaafatinii የፈለገን ይምጣ እንጂ an wanni takka godhu hin jiru. Hai, dhiifama Amma jiran dhiifama isa naa gaafata. goonu ila abdii haa gabaabsinu, haadha Faatee mee nu dhagaa. Balaan galchinii hin jettu Oromoon, balaa galchii nu baraarii jetti. Wanni dalagame dalagame, wanni ta'ellee tahe. Amma sila hatiin obboleettii teenna, namnu hawaasni siif falmataa jira. Osuma obsitee irra bareeda. Amma wanni godhan wanni lufe lufe jedha. Amma mee atillee asuman nuu qabami. Namni yookiin waan aga galgalaa irraa taphatti hin jiru. Usmeen illee duratti namni hedduun mana isaatii bahee waan kanas seenna jennee lindheeyyuu qubuma qabaa namni. Wanni tokko akka abbaan fedhutti illee namaan qorani. Wanni haasaniin illee waan miidiyaa kanaa yoo kun argame kun hin argamu, sanuma keessa harkifattee sa'aatii kana geette, nu amma achii yaanee dhufne bakka waa haasa'aa sani. Algabara jetti Oromoon, ergisan dhooggatinii jetti, maali jennaan yoo sakara tole ufiinuu gadi buusaa jedhan. Akkasi yoo dubbiin sii tolte sillee wanni hawaasa ahoos si baasee si kaase hin jiru, hayxi teetuu sii galte, yoo dubbiin ammaatte isiinuu battalat deebiti. Ammaa fi warruma kalee itti kennate mee abbama Abdallaatiif abdii irra dhiisi, namni hin Abbaan bidhaan. Abdallaa ofii sii kanfalan naan jedha barma Buruuk. Dheengadda birrii 68,000 inni namichi takka irraa nyaate ofirraa kanfale. Sii galee. Mee na baasi Abbaan kaalafeetii na Abdallaa erga baasi. yoomii idaa isaa kanfalaa jira. Aa.